Ani nama jimaa qame'ee makiinaa galche nagarre. An nama jimaa qame'ee haadhatti idaame nagarre. Nama jimaa qame'ee obboleettii ulfeesse nagarre. Nama jimaa qame'ee ollatti mana cabsee jaartii namaa gudeede nagarre. Nama jimaa qame'ee tuubboo bishaanii keessa karaa makiinaa irra rafe nagarre. Nama jimaa qame'ee masgiida rabbii irra fincaane nagarre. Yookiin church irra fincaane nagarre. Nama farshoo dhugee tuubboo keessa ciisu arke immoo. Nama farshoo dhugee haadhatti daame dhagee. Nama farshoo dhugee obboleettii ulfeesse arke. Nama farshoo dhugee makiinaa garagalche arke. Farshoo dhaadheessaa maaf jimaa balaaleeffachuun guddachaa deemtee jettee yoo kalaaltu taate, arrallee ajandaa jimaadhaa fi farshoodhaan ilmaan Oromoodhaa wal afaan deebisan uummachuu irraa barbaadudha. Tokkoffaan, warra farshootan akka nuti jimaa jaalannu kana jaalatu jira. Warra farshootan akka nuti jimaa jaalannu kana jaalatu jira Oromoo keessa. Warra haraqee kana akka nuti jimaa kabajnu kabajuutu jira. Warra biiraa kana akka nuti jimaa kabajnutti laalannutti biiraadhaa fi haraqeedhaa fi xallaadhaaf xajjiidhaaf anaannatutu jira. Warra jaalatu jira. Ka farshoo dhugu jiru dantaa isaatiif dhuga. Rabbii isa gaafachuu taa gaafa qabrii seenu. Kanaafuu ijoollee Oromoodhaa ta farshoo, xallaa, haraqee, xajjii dhuydu wajjin wanni wal nu lolchiisan jiru. Isaanii miti hiriira kana dura bahuu jiru. Isaanii miti kan dura bobba'u jiru. Kan dura bobba'u jiru, ka jimaa keenya bobbaa godhu jiru, BBC irraa eegali, namoota adda addaa irraa eegali, warra dhaabbii hin qabne, warra ejjennoo hin qabne, warra dhukkubni hinaaffaadhaa xash godhee deemu jiru. Namni kun huccuu keessa maraatee jira. Namni kun huccuu keessa maraatee jira. Warra dhukkubni hinaaffaadhaa xash godhee deemu jiru jira. Warra har'a hin dhoyitee meeshaan hin kaanee fi jimaatu narraan kaasuu danda'an, jimaan qabee saniitu miidhaan irra geessise jedhu jira. Gaafa ijoollee horii jala deemu harreen dhoyitee cidhaan tokkorraa fotteessite. Uummata akkanaa jira. Uummata wadallee harreedhaa cidhaan keessa dha'ee cidhaan tokko buruuyse. Warra fayyaa hin qabnee jira. Warra akkanaa kanaatu duula jimaa irratti oofu jira jechuudha. Namni jimaa qabe ammaas takkaa tuubboo udaanii keessa rafee ganama achi harkisanii fuudhanii hin beekan. Nama jimaa qabee takkaa firra fincaanee if najisee, firra fincaanee karaarra jijjigaa ganda girgireessaa galee hin beeku. Namni jimaa qama'u naamusaan zikrii isaa dhawachaa, kottee isaa xiqqeessaa kara mana isaa deema yoo ollaallee ta'e. Duula jimarra gaggeessitan dhaabaa isiniin jenna jechuudha. Warri duula jimarra gaggeessaa jirtan, duula jimaa dhaabaa isin.